Where you I will be. Isuma biyyaa wayya ture qabeenya dhabnenne biyyaa baanee ol gallee yaaddan ammoo nageenya dhabnenne kaasuuf galle abbee. Maali? Biyyuma keenya wayya ture jaa. Akka eessaa fuuna amma? Suusuun nu wajjin. Haalli ani soo akkuma keentee Maaloo maal? meeqa sirraa rabeesii nama qashii. Hin mana pooliitti fixe baay'ee. Mana poolii? Na taati. Amma eessaa kana fudhannaadha. Yoo warqaa baasna. Amma iddoo mana nu barbaadi eessa dhaquu keenya nu wayya. Iddoo itti dhannee bakka waa margan. Eessa dhannaa? Iddoo nama taa'u nu Siyan kana hin barbaadi. jedhu. Waraanii Ukireenii fi Raashiyaan namni Qiseettaa limmoo na waraanteetii na ishinatti taate na ajjeefte abbe. Nutti dabdi maal nu waraantii limmoo nutti dabdi. Een gadda laalaa torbee tokko hin ciise mana. Wayyoo Isaa amma roobsa. eessaa shaqqallaan. Eessa dhanna iddoo mana nu barbaadi amma iddoo mana nu duwwaa nu barbaadi. Nama qabeenya qabu faan beektu ati. Kunoo isaa fedhiinsi fidemni namichi tokko jira. Haa? Dhugaa bakka namichi baay'ee nutti wayyaan Qabeenya biraandiidha. qaba? Biraandii? Cimaadha bakka. Qarshii qabachaa dhaqa. Qarshii qaba baay'ee bakka. Sammuu akkatti harkaa fuunoo bakka asii nama sittanii maali? Isa nu bakka. Bakka dhannee Fataa guunas. Bakka dhannee ilaalla kayi. Kayi dhannee ilaalla. Maaloo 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 maaloo. Qabeenya ta'ammaatu nagaan taa'ii maalaan godhaa garuu. Hello. Kamati. Jirra gaa haali isaa galatu ennaare warruma qabeenya qabu ka galatu enna malee saanuma harkaa nyaachaa jirru. Iddoon itti arraalaa baqadhee laa arraba keessan baqadheen iddoon itti galeerudha. Hin beektan isin. Iddoo mallee iddoo man jirullee hin beektan isin. Ani mana namaatti galeen kunoo mana onaa wayii argadhee achitti galeen jira. Arrabuma keessan baqachuuf. Arrabuma keessan baqachuufidha malee waan biraa miti. Ammas dabaltee hattuu naan jettanii. Arraba keessan kan amma yoomitti martanii cubbuu keessatti nama kuffistu. Arraba dheeraa akkasii namatti martanii cubbuu dhoqqee keessatti nama kuffistu. Isa biyyi hojii cimaa hojjetee doktariitii kabajaa fudhatu koo naan isin hattuu naa laattanii isin anaa. Hojiin hojjedhe immoo na beeka. Amma barbaaddachuman manaa ba'aan jira. Ee bakka manaa ba'aan. Dheengadda sisati na ergite sana. Nama qabeenya qabu malee nama humna qabu maalan godhan maal naa godhan namni humna qabu na qabeenyan barbaadanii. Na tumanii na caccabsanii biddeenuma mookaan qabneen ta'e. Shinti beetii faa mana keessatti hin ba'a ture. Namni faalaa mannichi kan saare hundumtuu kadhattuu faa mana dhufe. Amma ee ba'aan jira. Kayi dhannee ilaalla namicha. Namicha nu qabannaan immoo nu dhiisu qabeenyas qabaa humnas qaba. Qabeenya qaba waan Amma dhufeera dhufeera dhufeera. Oi oi meeqa qassadi meeqa harkaa wayi jirra mana jira. Oi dhufeera. Dhufe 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 dhufe. Sini. Namichi amma diyaaspooraa jedhaa gaafa beela keessatti Maarree cimaadha. Maarree birri mana birrii faan gaafa akkana taati dhaqime. Dhaqiitii ilaali. Nanna qaare. Dhaqii ilaali. Maali? Maalumaan natti Ayyoo baay'ee haadha manaa isaa duwwaan mana irraa dhaqii ilaali. haadha manaa. Dhaqii ilaali. Waa yoo na qabatte jiru. Moo dhaqee ilaaluu ani ree. Dhaqi ilaali. Anna gugoo wayyaa. Dhiisuu dhaqatum dhatumti dhaqi. Ati dhaqi. Dafii Maaloo sodaadhi. walirra geessa dafii dhattee. Maaloo. Dhaqii sodaate maali? Addeen isaan jiramanii osoo nas taa'umaa sodaatan. Si bakka garuu. Dafii dhaqi. Ilaalii man deebi'a la. Ilaaliiti. Sirriitti adda baafadhu. Hello. Naannicha geera. Ee geera amma. Geera kaayan. Hello, hello. Ayya ayya aboo kakina ammaan tanallee dhaabbata. Hello aboo mannaaree akkasii sarakee ba'een jira. Ayya ayya buufata konkolaataa keessaa ba'een jira. Ee nama naaf erge. Ee dhaabbadheen seeqaa jiraan ka. Maala abboobii kun illee jijjiiramte qaban. Ee akkasa Jaappaan sanallee tuun ta'e. Baay'ee jijjiirama haraadha jirti. Ayyee ayyee akka duraa sanaa sun ta'in iyyuu. Eeyyee eeyyee eeyyee. Eeyyee eeyyee baay'ee jijjiirama haaraa baay'ee jijjiirama haaraa keessa jirtu baraaboo. Maal abboo biyya kanaa dansa baate. Ayyee ayyee aboo ammaan tanallee dhaabbatteen si eegaati. Nama takkallee naaf ergita. Ayyee ayyee tole tole. Okay. Abbaa. Gamat. Nagaa. Jirtaa yoo. Fayyaadhaat. Jirtaa. Sheena toshatu. Gamat. Ayyaa dhookoo ati akka eessaa dhumte? Abooti maalidha? Eh? Sanuu maal dhufte? Maaloo maal eeddata? Naana. Ani ammaa turallee biyya Jaappaanii gara magaalaa keenyaa kanatti harkisee jira bara. Achi hin gototte. Ayyee. Maarreen deemna. Nama eegaartanii dhaabatte nama sii dhufu. Ayyee ayyee aboo obboleessa kiyya. Anadha anadha anadha. Inni anadha. Obboleessi kee anadha. Maal aboo si miti kaaboo gurgu. Anadha obboleessi kee akkamittiin wallaaltan? Maal miti yesu wallaali. Obboleessi kee Aboo iska. Sanuu deemtuu bakka ati biyya keenya ammaa aboo jijjiiran. Aboo ta'uka. Ta'u As jedhe kaaboo. hin galtu manatti. Hin galla. Ana obboleessi kee maal? Maal akkamtu obboleessa kiyya taate ati akkanaan ta'u. Akkasii? Maali kaabooti maal gochaa jirtu? Biyya keenya jijjiirame jenne aboo. Maal akka jijjiirama jijjiirama gaazexeessaan sitti fakkaachaa jira. Maal aboo tun jirtiyyuu. Waan biyya duwwaa minatu hin jijjiiramna galagalatti. Galagalatti. Maal aboo. Sochootee. Sochootee. Kana baasi. Qabi kana meessi. Qabi. Qabi. Waan tokko laa. Nama biraa jira. Qabi. Qabi dhaabadhu. Qabi. Sachi qabi dhaabadhu. Wayii amma natti hin laattu gaafanii. Qabduun qabdi waa siisiidha. Likkii. As galagaltee laa. Kanan baadha dheeraa itti as galagaltee waan tokko. Kunoo isin jira laa. Dhaabbadha. Laa kunoo laa. Laa kuni yoon garaa kee irra jira. Maanni maaltu ta'e? Wayini ana, wayini ana. Aboo attuma qabeenya keenya fudhattee baate kaaboo. Aboo kuttee mandara keessa ka. Wayina, wayina, wayina. Wayi, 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 wayi. Jijjiirama jennee faarsine, jijjiirama jennee faarsine. Maal akkam akkanaa ta'a? Wayina, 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 wayina. Maali kaaboo kaa maaliin jedha gaafan qaba. Hello. Xumureera bakka hunda isaa fixeera. Maali nama beektanii humna maalii jira birrii malee humni hin jiru. Waanan fakkaaddetu argite. Maali waanuman fakkaaddetu argite mee kan ji'a tokko cufeera nyaatas uffatas. Maali shombokkoodhaan humna maalii qabatteeti. Isan akkas arganu mee. Na hedduu fiigaan oole laa beektanii reyaala ammaa beekta maal maalan sitti ma bakka jedhi nan galaame harkaatu mana jala jiraasa guyyaan namatti dhiiga dhuguuf namatti fiiga. Na hordofuuf immoo jedheen ofirra laalladha. Harkaan dhufte kaa guyyaa mana koo. Maaloo maal fuutasi? Akka nuyi mana isinii eegaa nuyi. Dhuftee maal? Lakki maaloo dhiisaa akkasiin harkaanaan jettan mini laa nama Harkaadhatiin nama areeta harkaadha malee. laa nama 500,000 ta'anii jira. Achii dhufanii manicha la namni 100,000 achiin qabee achiin qabanii laa ol fuudhanii sokkan akka hin taanetti fuune laa. Mana naa deebistee naaf. Ee maal Deema, deema. isinin gargaare. Deema deema deema. Maal kun? Guyyaa maalii? Ija ishee irraan beekanattu. Mirgaan na gashitee galata kee. Mirgaan galuun kana caale jira. Mirgaan galuun kana caale hin jiru. Argiteetta waan inni fakkaate diyaaspooraa jedhaa dhufe diyaaspooraa ta'ee deebi'e. Diyaaspooraa suuf taa'i na qabate. Argeera maal akka itti sitti munnaa hojii wal foomnaa jedhee niise malee. Hin taanetti hin jedhe. Asirraa dhowwuuf hin ture jechuun taa'ee. Maal jedhe beektaa? Nama meeqa ta'anii jedhe. Maali? Lakkoofsa isaa hojii waan hin Waan inni fakkaate dhufe immoo argite. dhufanii harkaan haasuu keessa hin jira. Maaloo maaloo si ajjeesaa Na qabee mini. Amma maal goone Siloo beektaa? hin jiru mini ali. Godhee mana. Gooftaa qayyarree ammaa jechaadha. Nasaami nasaami. Gooftaa qayyarreetu bakka alaalaa akkuma. Birricha ammaa shakkaluu qabna dirqama. Birrii wayii inni fidee dhufe as geessisee hin argine. Geessisee fidee nu cimaadha. Wayii deeman sayyuu. Diyaaspooraadhaan. Qorattoo fi kun Bakka imala hin buulallee malee jechaadha. Maali nama sodaachisaa nama sodaadhi. Bakka alaa ammaa. Akkamitti nasaabi amma? Gooftaa madda biraa atin sodaatin haasaa keedha. Sodaatin ati. Kottu bakka. Deebi'uu reenuu waan akkamii Wattu nan sun godhu. Sodaatin. jijjiiramnee madhanna kaaba. Eenyudha? Ee! Nama na waamuun argadhe nama na waamuun argadhe. Garattii ammaa miti kun. Gochaa itti jarattiin mana jala harka ammaa. Argamuun akkam nagaa keessanii? Nagaa nagaa. Fayyaa. Isinii warra Hee, nuyidha. Hee, isaan. Isin warra asirra darbaa tannanii. ee asirra gadamu. Kan nuyi asoolle nama 500,000 isaa ol kan ta'anii asumatti ergamanidha. Asumatti Ani mee dhufee mani gaafan akkas ilaalu maali akkeetti nama maaranii jedhe caccafaqameera mannis. Asii fuudhan. Caccafaqama. Maarree asiin jala Dhugaa kakaa'anii. galatooma. Maaloo baga waltaan baga manni keessan wal. Galatooma. Baga waltaan. Harkaan dubbise irraa. Harkaan dubbise harkaan. Galatoomaa bakka amma kana. Dhiiftanii deemnaa mana namatti. Galatoomaa galatooma galatooma Maaliin galatooma galatooma. Maal barbaaddu ree? Maal barbaadettanii? Maal asii kaffalaa? Maal kaffalaa jiru geenye? Nuyi ilaalaa ergamnee kara seera qabeessa dhufne kan nuyi as taa'aa oolleefi gaafa isin diyaaspooraa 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 jettanii fiigaa tokkitanii isin dhageeffanna nuyi. Hojiitti immoo sardamtu seene nuyi. Maalan isinii godhaa jettanii maalan maallaa godhattanii mana naa egaa ol ta'e siin kaffala. Lakki isaan mini kan nuyi dhufne. Gibira funaanuu dhufne nuyi kara seera qabeessa ergamnee gibira funaanuu dhufne nuyi. Sila nan agarree yeroon darbee yeroon deebi'een nan arginee. Lakki kaasan immoo mootummaa sun dirqamaan bareedurraa funaanettanii booddee miidiyaa irratti taa'u. Gaafa isin himee diyaaspooraa diyaaspooraa jettanii gaafa siyaasa achiin naannoftanii naannoftanii hojiitu sin sardee nuyi. Yeroo koo qusachuu fettanii. Yeroo isinii galee maali isinii galee? Galatoomaa karaa kana. Amma eessaa immoo dhuftanii kan na dhufu. Nuyi immoo qamalee Eessa maal iddoo kan dhuftee hin beektu? waajjira ilma daa'immaniif dubartoota deemu. Waajjira dhimma daa'immaniif dubartootaa. Gibira funaanuudha. Ifunaanu ee. Dhugaa hoo? Waan. Maali mee? Funaanuu maalii maal taatanii? Waajjira dhimma daa'immaniif dubartootaa waa'ee kan isitti himu. Ati manaa koo eessaa hojjetti? Maatan Ati manaa koo achi keessaa hojjetti? achi Qulqulleessituu maarri isaan funaane jechuun nageenya. Ega galgala maali natti himtuu isheen? Garuu isaanuma bira dhaqa. Isaanuma bira dhaan jiru deeman hattu biyya keerraa beekaa. Maaloo dogoggoree dhufne mana maaloo Deema dogoggoree. Naannoo goyyomsi waa'ee too fi beekama beekama. Waa'ee too natti himti gaa naannoo gorsiti hattuutu wanti. Halluu goone wayi. Maaloo bakka mana jijjiirra kan Maali bara ani lixuuf hin ture gaafa inni nu hammate nu dubbisisa. Maali nuun kokkolfaa maali? Amma kasenne mata of adda biraa jijjiirame ana. Alana immoo nuun danda'amu taanaan bakka waama tokko goona malee. Sirriitti jabaadhuuti amma bakka waan goonu goonee karaa nagaa deemne. Sii galee naannoo na naasisa harka samii. Deemati deemati rakkoon qabu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Maal isinii haa ta'u? Ameen nagaa. Yaa hin dubbisinaa. Dubbisu Lakki. gaarii maal Maal kan nuyi dhufneefi? Tattamaan amma nutti mamnaan damnee laaqana keenya tun nyaatiin maaksii tun uffatiin fiinne kan nuyi dhufneefi nama lama amma kara seeraa gibira funaanaa inni erginaani kaffaleera jettanii kan mana kiraayii kaffalanii nu didanii gibira jedhanii nutti himan. Gibira kaffaleera dhugaasa kana hin arga kaanni kaffaleera. Dhugaa Mana kiraayii kaffaluu keessanii nutti himanii. Lamaan isaa walitti qabila mana kiraayis kan waggaa 9 kaffale. Gibiras kan waggaa 9 mana kiraayii immoo kan ji'a 9 walitti ofirraa gasheera waan tokko narra hin jiru dhugaa laanni waa maal waaqayyoota arga. Nuyi waa ijoo afuriif dhufne kan nuyi dhufneef. Isaan inni isaan ilaalinaa isaanii kan nuyi dhufneefi sin uummata naannoo na ajjeeftanii dhossaa hartu sin. Ammoo Isinumti isinumti. Ajjeesuu? Een. Laa, yeroo isin ajjeesuu jettani ija babaasan. Ajjeesuu wanta jedhamu mee ajjeesuu ani mee hantuuta lama na gubdi mana ishee wajjin hin jiraachaa jiran ajjeesuu dadhabe. Dheengadda galgala maal goote seetan? Namaaf hantuuta mini, nama manatti gashee taa'aara. Maal goote seetan? Qoxii distii lama tokko tokko qabatte. Achii booddee dhiiseen rafe gaa. Maalan godha, fixxe distii keessa agabuu koo rafe. Achii booddee dhuftee soo miila jala nama baal. Isan manatti hin cufadhu tokkicha fuudheen. Taragaagaa taragaagaa. Maa jaba baasaa? Deebi'aa deebi'aa. Ijaan babaasin. Qaxxala. Mama. Maali jaba baastu sin? Dhoowwi isaa dhoowwi. Itti fufaa. Dhoowwi ajjeesuu. Injiraan mataa koo keessaa fuudheeni asirra kaayee ajjeesuuf garaan koo nama rarrame inni isa. Ajjeesuu waan jedhamu hin danda'uun. Garaa koo naa fudhadhe. Haa, hin boo'inaa hin boo'inaa haasaa. Injiraani ajjeesuu waan jedhamu ishee akka keessanii kan ammoo ajjeesuuf ajjeesuuf danda'u sobinaan. Isini dhukkuba COVID-19 daddabarsaa hartu isin, hawaasaan hafa alaa hartu isin, miidhaa hartu hin uffattanii maaksii. Nuyi ariifannee nuyi maaksii otoo hin uffatiin illee ariifannee dhufne nuyi. Laaqana illee nyaanne. 19n kun 20tti illee jijjiirameera. Amma meenaan waa'ee COVID-19 kana ni ilaaltu, boca fuula kooti kana nagartu ni boca fuula kooti. Asitti kaachuu mini, asiin immoo naannessee as koo nagartu ni. Utuu as koo gurra qabaateen asitti uffadha malee, dhugaa an asitti uffadha malee nasii badaa nan miidhu. Maaliifi, tokkoffaayi fooxaa isa biyyi tokko ishee waggaa tokko uffatu an guyyaa tokkon uffadha akkamitti? Galaagaa dhossaa dhossee manni isinitti madda dhimma rakkoo koo jechuudha. Dhuufuu fi dhuufuu manna rakkise isatti maaskii uffachuu barbaade. Dhossee yoon isinitti madde jechuudha. Lammaffaa immoo isa biyyi siree moos booldiirra rafu amma as na dhaabachiistan mee yoona kan koo boombiin uruun hin hafu, muka waan ta'eef boombiin uruun hin hafu tuun dhaqee ilaalladhee. Taragaagaa hin finne gaaffii keessan. Jaba baasoo akkamittan dhaabadhaa durna liqimse liqimfamuu malee ol linnee haasofnu teenye hoteela deemnee haasofnu. Asumatti haasofnee finna. Nuyi kan nuyi ergamnee fi hoteela minaaminiif hin ergamne nuyi. Asumatti karaa seera qabeessaan haasofnee finnee sokkina. Dabalataan immoo birrii 5,000,000 fi isaa oltu. Birrii meeqa meeqa? 5,000,000 fi isaa oltu mana 5,000. 5,000,000 utuun gabbaasee hunda isaa fudhattanii sokkitu qusannoon itti fayyadamuu wayyu. Qusannoo jettanii, qusannoo isin jettanii bodyguardii kana hin argitu inni. Maqaan bodyguardiidha. Bodyguardii kanatu nu eegala. Mootummoota adda addaa bodyguardii meeqaa meeqatu jala tuulame. Jiru waggaa 52 leenjii jenni ji'a 8 nu eega. Kun immoo Waggaa 52. Isin humna Ciminni kun namaa olaanaa laphee dhoosuu fedha. Humna namaa qusachuun kun guyyaa tokko isin galaafata. Tokko kan biraa immoo maal gaa yoo walii hubanne wayyu hankoo namni naa tara gaara naaf dhaggeeffadhaa isinitti hima. Kana waggaa 52 leenjistanii immoo waggaa 52 leenjee ji'a 8 isin eege kana achuu akkumatu isin eege. Kun maal fakkaata beektu? Yeroo uuruu dhiibee dhaabatu dubartii ulfaa fakkaata kun. Dubartii ulfaa fakkaata. Lammaffaa immoo waggaa 52 akkamittiin leenjistu isin? Nama waggaa 52 leenjistanii soora mana baasii ennaan isin diddanii naan uuruu isin itti dhiibu fakkaata kun. Kana qilleensoo fuudhee wajjin isin fuudhee sokkaati gaarii miti waan akkasii. Madii utuu deemtanii wayyu. Qabaame isaanii sirriyaa isaan jiranii fuunee sokkinaa qaba. Eessa dhannaa gadhiisaa? Maanni kun? Maanni kun? Maanni kuni? Eessa immoo dhannaa kan? Bulchiinsa magaalaa dhanna kottaa hin deemna. Bulchiinsa magaalaa dhadhaa. Bulchiinsa magaalaati maal qabda? Ani immoo itti aanaa bulchiinsa magaalaa dhan. Dhugoo? Hoogganaan waan eessaa baatari? Eh? Hoogganaan anadha. Hoogganaa? Ee, anadha. Hattuu jashee irraa. Lokeeshinii bantee hin deemtu ati. Lokeeshinii cufeedhi. Maaloo dhiifama, maaloo mana adda dhufne manni isa kana. Maas isa garanaa. Isin seenee. Hattuu jashee irraan beekan. Dhiifama maaloo. Iftaan deemna maaloo. Haalli kana caalaa akkam taana? Amma osoo hin deebine. Bakka kanaa fagaadhaa. Maal kanaan bira geenyu? Maal bara argaan jira? Isi maal argaan jira? Sila akkasitti nurkaa baata. Garuu argaan jira. Ganaa ba'a minnooti mana. Hoo maaltu isinii hafee kana caalaa? Maal? Maal barbaaddanii? Nagaa keessanii. Nagaa. Nagaa galata Waaqayyo. Jaarsa natu dhalatanii waggaa 10. Samaa jaamee deebi'ee. Amma dhufaniiru? Jaameen deebi'ee. Jaamee. Dhufanii turanii asii? Jaamee deebi'ee maal akkas godha kun deebisatti. Waggaa 10 guutanii jaamanii. Wayyoo anaan. Waggaa 10 guutanii man tamaarii isin dhiisanii. Jaamanii sireetti galanii immoo gurri isaaniis duude duukaa bu'e. Gaafa iji jaamu gurri duukaa Gurri bu'e. isaanii duukaa bu'e. Waan nyaatan isin qabanii anumatu naannessee manaannessee kaffalee. Rakkatte kaatu. Anuunan cinqame isaan caalaa. Maal harki isaa kun immoo laashaa daareen na takkeettiin. Abaarsa wayiidha kiisitti fiigu. Kiisitti fiiga. Kiisitti. Kunoo hin jenneen. Kun harki isaa kiisii suusaa kun. Kutuu duwwaan naafe amma naan. Naannuulaa galgala yoon birrii qabaadde na keen jiru. Kana oomee maali kun immoo kiisiidhaa? Deemaa irra seenii. Kiisiidhaa kun immoo? Nagaani. Kun imee amma maaliin isinii godha reeyanoo? Yoo karaa maallaqaa Waan tokkos kiisii hin qabu. Karaa qarshiin bukkee madaabaddaa karaa nyaataa yoo ta'e. Nyaadhee uffadhee isin bukkee dhaabataa irra illeedha. Nu gargaaraa itti keenyadha. Inni inni asitti bubuu maaloodha. Deemaa irra see'u. Dhaabata naga hoosisas mini. Nagaani naga. Amma akkam goona ree amma mee jireenya koo kana na argitanii ammatti na argitamanii amma na argaatanii. Een argina. Argaan jira. Maal hojjechaa jirtu? Maal tani? Ayyi. Gaa akka. Akka. Maarroon bitaa haasa'e fuudhi meeja keessi. Anoon naga'u. Anoon naga'u natti mataa akka hin nageenye baasii ija keetti. Kana mee tumaan na tumtanii maal na harkaa fudhattanii deemtanii? Amma sila sila dhuftee mee harkaan dhufnee sila harkaan dhufee balbala irra dhaabata. Maalii kana kaay kana tun jiru kanuma tokkos. Maala isin ati mee isa guyyaan dhiiga namaa dhuguuf namatti fiiguudha. Kana tuun dheeraa lafa buuse nan dhufeen gibira funaannaa jette. Hin jennee? Gibira nama funaansiisa kaayi. Maali? Waliin hubannu. Yoo ifatti baafnee isin gaafanne nu ariitu. Anaan mee waan na Fattoo nama baay'ee yaale. Deema jettee hattuunii liqii jalqabdee mandararra deemte. Hin dhufte jalqaba gibira funaannaa jettee dhufte. Kanaan booda ofirraanis hin shanyee. Amma immoo jaamaa jettee dhufte. Yoo fakkeessuun beektanii ammas hattuun jireenyi keessanii nama annaan bulu natti fakkaata. Maali? Beekamaadha kaa. Fattoo nama gaafannaan ishiin jedhanii. Waan tokkoon immoo yaadi. Nulaachuufi. Nu kennaa kaashammoo. Maalan si waan yaadu beektu hin hojjettu hojii kana. Hojii maa amma hojjetaa Nama hojjetuuf akkeettiin hojjetu hojii akkasii. Akkeettiin hojjetamaa hojiin akkasii. Hojjettanii beektu isinii. Amma dhaggeeffadhu sitti hima. Isaan fakkaatu hojii. Hojiin akkasii tokko eeyyama barbaachisa. Hatuu mandara keessa deemtee hatuu barbaaddani. Inni immoo. Eeyyama barbaachisa waan. Mandara kee tamu. Anuu Tiraafikiis qabaa. Jireenya koo waanuma akkasiin geggeeffadha qaama. Isa silaa hojii faana hin deemne. Yeroo sana. Gaafa isinii gaafa baraadhanii coomcooma yaa sobbitan isan. Isaanis akkuma keenya. Isa. Kottaa wajjin hojjenna waliif galleema tokkummaa wayyuu amma. Wayyaa. Bakka. Tokkummaa wayyaa. Wayya wayya wayya. Isuma wayyaa natti fakkaata. Tokkummaa wayyaa ta'e. Wayyaa. Deemnuure. Injiraan.